qabna jennee abdannuu fi beektota ni qabna jennee abdannu hundi isaaniitu majlisa irraa qabee jechuudha. Osoo dhiini naannoo birootti bu'e, haqiiqaa walitti mooyye, osoo dhiini naannoo biroo tahe qaata ibsi bahee maxxanfamee qaata miidiyaan gara galee. Dhiini Walloo immoo dhiiga saree gadi deebi'ame na fakkaata akka allaalaa jirutti. Akka itti dubbadhu hin qabu, dhiifama naa godhaa yoo jechootaan isin ka iddu ta'e. Kanaaf ummata Walloo viidiyoo ittiin maxxanfachuu fi suuraa ittiin maxxanfachuu, like fi share irraa funaanachuu, ittiin leencaa fi maalii kana guurachuu kanaan osoo hin taane, hospitaalli Adaamaa guutuun ummata madaadhaan guutamee jira yeroo ammaatti. Ummanni kun nyaata hin qabu. Dubartii gara 12 mana itti seenanii manguddoo haadha ilmaanii wayita gorra'anii ibiddaan gubanii har'a yoo argitanii jiraattan, guyyaa har'aa horii lubbuu hin qabne, afaan hin beeyne, horii silaa ilmi namaa ilmatu san gorra'anii ajjeesaa jiran har'a keessa fiiganii horii jechuudha. Sadarkaa diinagdee kuffisuu, sadarkaa maqaa kuffisuu irra jiranii ummanni kun hidhatee jira. Tokkoffaa tokkummaan hidhate. Lammaffaa mallaqaan diyaaspooraan duubarraan mallaqa itti gadi naqaa asii miti, keessaan haga alaa Ameerikaa fi Awurooppaa haga biyya Arabaa Sucuud Arabiyaatitti faannoon hidhatee guututti yeroo ammaatti ummata Walloo guututti duniyaarraa buqqisuuf duguuggaa sanyiiti jechuudha. Itti jiranii as keessaa meeshaan tokkochi mallaqa miliyoona meeqaan bitamu ummata fannootiin ijoolleen qaqal'oon xixiqqoon ilmaan warqituu shugguxii takkaa lamaan ariitee ofirraa hamma dandeesse deebifte, haga humna isii deebifte. Garuu kun meeshaa hagana gahu, meeshaa inni fe'atee deemu waan social media irra maxxanfamuu fi wanni lafarra jiru gargara. Waan Walloo social media irratti isin argitanii fi wanni Walloo lafarra jiru gargara. Kanaaf bakka lubbuu waan lubbuu qabutti waan furmaata ta'u, ummata kanaaf furmaata ta'u tokko, tarii sagaleen kun ummata bal'aa bira gahuu ni danda'a. Tarii yoo kan dhagahan tahe, biyyi kun hayyuu qaba, abbootii gadaa jedhan qaba, ulamaa qaba, qeessota qaba. Mootummaa qabee haga dhuunfaatitti namni lubbuu qabu, namni sirna qabu, namni mataan dalagu hin jira jennee abdannaa. Yeroo gabaabduu keessatti ummata Wallootiif furmaata wahii ni fiddan jennee isinirraa eeyna. Ammoo guddoo gaafa manni ardii sitti cufame balbala Rabbi samii kanarraa sii banaa. Ummata Wallootiif Rabbiin furmaata haa godhu. Ummata Walloo caalanumaa Rabbi furmaata haa godhu. Ummata ofirratti du'e, ummata jasanni qaamni isarratti du'e jechuun, ummata ittisni qaama irratti du'e, ka abbaan fedhe isa nyaatee, waraabessi fedhe isa nyaate, homu tokko ofirratti hadoode kana Rabbiin nu hirribaa nu haa kaasu niin jedha. Ulfaadhaa, galatoomaa. Ana ganuma dubbadhaa yoo haasaa.